Le kubane karar kabitaran Saka Bukayo Saka debise Rice Declan Rice nail it again. Now Arsenal City Bournemouth 1. Akkaataa guddina keetii akkaataatti gama hojii kanatti dhufte irraa jalqabna meenuu yaadachiisi. Gama hojii kanatti tureera arginu fe garuu kan inni hojjechuu jalqabee ji'a lamaan caalu. Okay. Liigii tokkoffaa Itoophiyaa magaalaa Sabbataatti gaafa jalqabuudhaaf jedhudha ijoolleen urjii lixaa gaafa isaan Dambidolloo irraa kaanii imala isaanii gara kanatti godhataniidha hojjechaa kan hin jalqabee iftoominaanii garuu sana dura waggaa lamaan dura waggaa tokkoon dura wayii viidiyoocha hojjedheen ture. Okay. Koomentii namaatu koppii gootee naan jedhanii naani yeroo sana addaan kutee tureeni. Amma garuu namni baay'een yaadicha hojjedhu Redeebiitii hojjedhu naan jedhee koontentii sana hojjettee gaariidha gaafa naan jijjiiranii itti deebi'een. Carraa sanatti kan hin fayyadame urjii lixaa yeroo isaan sabbataa dhufanii dirree irratti argamee tapha isaanii dabarsuu qaba waan jedhamu yaadeetanii sana fayyadamuuf jechanii jalqabeenii akka tasaa viidiyoon yeroo jalqabaa hojjedhe vaariyaalii naa ba'eenii isa booddee ittiin seeneen. Naannoo sarara peenaalitii keessatti kan argaman Alii Ahimad! Wow! Alii Ahimad! Ijaalaloota Harargee kan qabu mucaa Oromoo kan ta'e galchachoo Ipaala koofsise. It is a massive finish from Ali Ahimad. Another galchi tokkoffaa lakkoofseetii kan jiru. Gara sanatti kan na fide garuu dur yeroo bara meeqa akka ta'e yaadadhuan xinnoodha. Arjentiinaa fi Jarmaniitu World Cup waancaa addunyaa geepha addunyaa jechuudha taphataniin achirratti koomentaatirii isaanii dhaggeeffadhaan. Peter Drury natti fakkaata. Abbaasaa beeku garuu for sure beeku abbaasaa nan dhaggeeffadhaan tureen baay'ee man dhaggeeffadhaan yeroo namni tapha laalu DSTV seenee isa duwwaan dhaggeeffadhaan sagalee jiru waan dhaggeeffadha. Malee kubbaatti dhimma qabdu. Yaa taphattoota kanneen akka Lionel Messi fa'aa jira achirratti Karim Benzema fa'aa jira. Biyya isaan keessaa taphatanii hin beeku garuu maqaama isaaniitu jira yeroo sana iskiriinii irratti baay'inaan kan mul'atu Aguero kana fa'i. Aguero fa'aa Schweinsteiger kan jedhamu maqaan keessa jira maqaanwwan sun sammuu keetti naafan. Taphicha Jarmaniitu injifateen. Mario Götze kan jedhamutu daqiiqaa dabalataa dhumaarratti goolii gashee akka isaan tokkoof duwwaadhaan injifatan godhe. Yeroo sana yeroo goolii Ingiliizi nagaa namittiin maraattee koomentaatariin. Mario Götze gaafanniyyuu natti toleen achi manatti galeessi karaan deemu mana barumsaattis Mario Götze hin jira. Schweinsteiger, Messi, Mascherano hin jira.